Ayya. Alhadiisu saabi wal arbuunaan jedheeni. الحديث السابع والأربعون عن كان بن المقدام بن مادي قريبا قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergaa rabbiin hin dhagee jedheeni, haala gartee jiruun hin dhageegee maamalaa jechuun waan guunde, ibnu aadama ilmi aadam gartee waan guunde, wiyaa wiilqaa tokkollee waan guunde, yaaboo gama sharriitii waan guunde, min batnin garaarra waan guunde ilma aadamiif gartee ni geekaa, akalaatu nyaanni gartee ni geekaa, yuqimna sulbahu handuyde isaa diriirsituu taate. فإن كان يوني بتي لا محالة خافجن قدمن يوني بتاتي، فثلث لطعامه، فثلث harki tokko nyaata isaatii fi وثلث لشرابه sulunni tokko dhugaatii isaatii fi وثلث لنفسه وثلث لنفسه sulusni tokko hafuura baafachuu isaatii fi. حديث أحمد بازي والترمذي والنسائي وابن ماجه، وقال الترمذي، ترمذي نجي، حديث حسن، حديث حسني. حديث مقدامي ilma Ma'adii Kariba، hadiisa ilma rakkoon dhuftee bira kuttee ergaa Allah dhagee haala je'uun, ilmi aadam waan guunne weelkaa gama hamtuutiin garaarra weelkaan ilmi namaa itti waa neqerraa, weelkaan hamaan inni itti waa neqe gara. Wanni ati shaanxaa keessan naqattee fi hoddaa keessan naqattee fi mataadhan nayxee fi gurran nayxee maalin nayxe hamaan gara ilma aadamiif ni geha, ilma aadamiif ni geha. Yo. Eh. Hmm? Qudi wale. Eh. Hayya, ilma aadamiif ni geha. Sharri irraa ni geha. Bees ibn Aadama. ما ملأ ابن آدم وعاء شرا من بطن. Akalaatu nyaanni duyda isaa diriirsu ilma aadamiif ni geeji. Yoo garaa kiyya ani guutuu hin dhiisuu, garaa kiyya itti guuttachuu dhiisuu itti if hin dandayuu jee, garaa bakka sadiitti haa baasuu je. Amma waan duyda isaa diriirsu jechuun akkam? Akkan duune, akkan jiraan if godhuu osoo hin tahin, akka qoonqoon ati nyaatte san sirraa xiqqaattee rakkoon qaamarra hin dhufne jechuudha. Qoonqoon ati nyaattu san xiqqaattee akka gartee qaama kan keetirra rakkoon hin dhufne. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعية. Namtichi mataa isaa irraa gaafatama. إن لعينك عليك حقا ولنفسك عليك حقا ولزوجك عليك حقا ولضيفك عليك حقا فأعط كل ذي حق حقه. Kanarraa maal fudhattanii? Yoo osoo wanni nyaattu jirtu nyaata dhiiftee lubbuu ta'e gagaate, ga'a ga'ate, akkanumaa misa gagaate moo kam jechuudha? Gaagaate, gaagaate, gaggaate, gaagaate jechuun maal? Halaakte irraa gaafatama. Yoo ani garaa kiyyaniin guutaa hin dhiisuu jette, garaa bakka sadii baasi. Harki tokko ka nyaataa, harki tokko ka dhugaatii, harki tokko ka hafuura baafachuu. Walumaa gala garaa qaamni hafu qaba jechuudha. Yoo foon taate hoo, aannan taate hoo, deeyma taate hoo, waan yogguu kaan hin arkan. Guyyaa tokko tokko dhukkeetti kaase. Amma gartee quba gallaatudha qabdutti aa jettu kana agartutti. Yogguu akka iidal adahaa faa kaa. Gizeen foon akkaan quufan yoggami. Gizee iidal adahaa san faa itti gattaka shikkanan mukaan. Boru hin jiruutii dafi yoo jetteeni. Ayya kitaabni atibbaa irra hedduun dhukkubaa mina shiba'i quufiinsarraa hiiji. Quufiinsarraa hiiji. Ee. Shibaa, quufiinsi gabroottan Rabbii quufiinsa hin yaadan. Rawaahu Ahmadu, Ahmadii baase, Tirmizii baase. Amma yoo nyaataa dhugaatii itti guutte, yoo nyaata itti guuttee aannan harkatte eessa gad nayxa? Yoo nyaata laafisoo kana itti guutte bishaanuma kana eessa dhuyxa? Yogguu itti gad nayxa oo gad deebifta. Inna Allaaha laa yuhibbul musrifiin. Gaafa achii gad deebifte. Yoo nyaataa dhugaatii garaa kanatti guutte hoo? Nyaatte armaa aannan harkatte itti gad takashte. Taa'uu hin danda'u namni. Takka ol ka'a. Maaliif yoo taa'a? Bar garaan if guute. Bar garaan if guute. Akkana kajuu jira. Hafuuruma kanan ba'a. Takka ni ceqelfata. Takka ni ciisa. Naamusumaan akkanatti hin taa'u. Akkamma isin teessan kan akka. Amma ka ganama kana itti guute yoo jiraate bunarraa achi siqi. Numa ixxinfata akkanatti. Achi siqinarra achi siqi. Haayya. Gizeen ammaa gizee waa garaa guutanii waa jiraa miti. Liqimsuma takkaa lama arkannaan ni giyamma. Taruma takkaa fi lama wayyaatti gad darban allayyaa. Guutame. Gizee silaa mijjatee gad siisinee qochumaa sanabbaa lama maal guduunfinu keessa jirra amma. Hayya. Man kasura ta'amuhu kasura sharaabu wa man kasura sharaabu kasura nawmu wa man kasura nawmu muhiqatil barakatu an umri. Man qalla ta'amuhu qalla sharaabu wa man qalla sharaabu qalla nawmu wa man qalla nawmuhu burika fi umri. Akkasilaa. Namni nyaata xiqqeessinaan dhugaatiin xiqqaatti. Dhugaatiin xiqqaannaan hirriibni xiqqaatti. Hirriibni xiqqaannaan ibaadaan jabaatti. Ibaadaan jabaannaan barakaan umrii keessatti taati. Namni nyaata yogguu guddise dhugaatii guddisa. Dhugaatii guddifnaan hirriiba guddisa. Hirriibni guddannaan barakaa naqamte umrii irraa gartee jechuudha. Namni akkaan rafu eenyu yoo jette 100% alladhiina ya'kuluuna wa yashrabuuna wa yashba'uun falaa yashba'u nawma ni du'ee malee hin jettu. الحديث الثامن والأربعون عن قلت عن عبد الله بن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم ergaan gooftaa qaala ni jedhe. Garaa guyyaa tokko tokko guuttachuu irratti Abi Hureyraadhaan dhugi je'een dhugi dhugi wallaahi laa ajidu lahu maslakan jee. Wafii riwaayatin hattaa kaana baxu'u kal qadixi akka goobooti kana itti achi tullaawee jee garaan Abi Hureyraa. Wallaahi bakkaan itti gannaqu dhabe jeen dhugi dhugi osoo je'uunii ka. Ragaan keenya gartee kan. Guyyaa Abi Hureyraan Umarii fi Abi Bakrii fi Nabiinis beelti manaa gabbaafte nyaatanii foon temera maal bishaan dhuganii quufanii summa latusaalunna yawma idhin waan akkana garaa guuttan kana irraa gaafatamtanii hubadhaa jeen Abi Bakr. Manarraa beeltii isin baasee garaan akkana isin tullaawee mii jeen ni gaafatamtan jeen. Arba'u waa afurman kun nafii namni isa keessatti ta'e kaana munaafiqan munaafiqa ta'e. Namni isa keessatti taate haalli takka isii tanarraa ki minhunna isii tanarraa kaana fi qaslatu minan nifaaqi munaafiqummaarraa keessatti taate amma isii tana gartee dhiisutti idha haddatha kadhaba yogguunii fi haasa'u ni kijiba jedheeni wa idha waadaa khalafa yogguunii fi baay'ilama godhe ni oolche jedheeni wa idha khaasama fajara yogguunii fi namaa wal mugutee haqarraa maqa jedheeni wayidhaa caahada yogguu aadii namaa godhe qadara ni diiga. Kharraja al-Bukhari wa Muslim hadiisa Bukhari Muslimii odeesse. Arba'u waa afur namni keessatte kaana munaafiqan munaafiqa ta'e. Munaafiqummaan tun tami hiya nifaaqul amal achi jalatti hiya nifaaqul amal jechuu barreessite. Kaana kunna fi kaana munaafiqan ay nifaaq al-amal. Annifaaqu tanqasimu ilaa qismeyn. Annifaaqu tanqasimu ilaa qismeyn. Nifaaqul i'tiqaadiyyun wa nifaaqun amaliyyun. Munaafiqummaan bakka lama qoodamti. Takka nifaaqun i'tiqaadiyyun. Alladhii dhakara Allaahu fii iddati aaya ka qawlihi jalla wa alaa izaa jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashahadu innaka la rasuulullah wa ka qawlihi jalla wa alaa innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar. Hayya Abdallaan ilma Ubayyi huwa ra'iisul munaafiqiin. Huwa ra'iisul munaafiqiin. Wakazaalika annaasu yanqasimuuna ilaa salaasati aqsaamin. Namni ni bakka sadii qoodama amantaa irratti takka addunyaa tanarra jiraachuu irratti. Tokkoffaa al-mu'minuun ladhiina yaa ayyuhal ladhiina aamanu alladhiina aamanuu billaahi zaahiran wa baaxinan tokko. Kan lammeessaa humul munaafiquuna alladhiina aamanuu bizaahiri wa kafaruu bilbaaxin lama. Athaalisu sadeessaan alladhiina kafaruu billaahi bilbaaxini wa bizaahir keessaa fi gubbaanii warra Rabbi kafar. Kami isaaniitti irra bada? Kami? Warra walakkaa kana gartee jechuu. Annifaaqul i'tiqaadiyyu tudiimu fi naari jahannama tudiimu fi naari jahannam ibidda jahannam keessa zalaalam nama gooti. Wa ammaa munaafiqul amaliyyu munaafiqummaan amalaa ammoo yu'adhabu thumma yakhruju minan naar gubatee ibiddarraa baha. Waman kaana fii ghazlatun minhunna kaana fii ghazlatun minan nifaaqi hatta haasa'uu ni kijiba. Hogguu baay'ee godhe ni oolcha. Wayidhaa khaasama fajara. Wayidhaa caaqada qadara. Afur ilaa. Riwaayaan taan sadii jetti. Ta sadii jettu hogguu haasa'u ni kijibaa fi baay'ee godhu baay'ee irraa hafaa walirra tokko. Boruun dhufaane eegi je'ee hafuun maal ta'e? Hin kijibaa miti? Kijiba waluma tokko. Idaa haddasa kadhabaa takka wayidaa wa'ada akhlafaa takka. Wayidaa khaasama fajaraa lama. Wayidaa caahada sadii. Riwaayaan sadii jettu lameen kana walin lakkooytee jedheero. Riwaayaan afurii jettu haddasaa fi wa'ada addan lakkooyte. الحديث التاسع والأربعون عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم إرقى ربي نجده لو أن غرتي لو أنكم سويسني كنت تتوكلون إركتني كي على الله ربي أولان الرتي وسو إركتني كي dhugaa irkannaa osoo irkattanii kee la razaqakum isin razaqaadha kamaa yarzuqu dayra akka shimbirroo razaqutti khimaasan ni ganamfatti garaa wal dhawaalatihiiniin wataruuhu jechuudha ni galti bidaana garaa guuttattu haala taateeniin. رواه الإمام أحمد والترمذي والنسائي وابن ماجه وابن حبان في صحيح صحيح كيستي. وقال الترمذي حسن سيون دين حسن زي jechuudha. Osoo isinii kun Rabbi irratti irkattanii dhugaa irkannaa osoo irkattanii akka shimbirroo razaqutti isin razaq shimbirroo mukarra yogguu bultu wattakka namni isin irra if keessee bulte hin jiru. Osoo namni hin faxarree gabbaatee faxarti isin. Osoo namni hin faxarree gabbaatee faxarti. Irkannaa akkasii. وفي رواية للترمذي والله لا يؤمن أحدكم حتى يؤمن ما عند الله hamma gartee waan Rabbi bira jirutti amanutti wamaa indi waan isa bira jirurra qarshii 100 kiishaa qabdu kanarra hamma 100 Rabbi bira jiru san achii hin qaba jettee dhugoomsitu waan amannee jedhe. Meedii isaa yookaan ifirra fidi aslaan. Gartee hadiisa kan amma ka kiishaa qabdanirra ka Rabbi biraa qabdan hanga abdattanitti hin amanne jedhe. Amma dhuguma Rabbiitiin. Ka baankii qabdu sanii fi ka Rabbi biraa qabdu kam irraa abdatta? Bargaa dhuguma himuu wayya. Ka Rabbi biraati. Eh? Silaa jecha tokkooniin silaaf lafalaa. Yoo osoo kana dhugaa himuu baatte jechiniin an si gaafachuu deemu lakkii kanuma Rabbi biraati osoo jette haa. Eega akkas ta'e maaltu aalima ta'uu si dhoorkee? Maaltu aalima ta'uu si dhoorke? Sila ani rizqii tiyyan dhabuu jala murteemi? Rabbi amaneetiin jira, rizqiin tiyya isa bira jirti jennaan nagayaan qalbii takkaan fannii tana yogguu fixxe taane dabartee, taan yogguu fixxe taane dabartee, ani wanni ni Yaman dhaquuf hin jiru, Riyaad dhaquuf hin jiru, maal dhaquuf hin jiru, an rizqiin tiyya Rabbi biraan deeraan ballo jettee sanqali deebitee rafte. Haaya, san dhabamnaani taa'ee bar kitaaba kana yogguu qara'u, kitaaba kana niin qara'a ee, kanaan itti aansee qara'ee, san booda ni galta kaa ee, haaya mee maal dalayda yogguu galte? Dukkaanaan dhaabbadhe. Eessatti? Bar da'awaa akka isini godhamu jirtu khayra wa khayraat. Haaya isin irraan kaa'e. Haaya achii sheeybaluun qubate, achii sila achiin qubadha, achii kunoo kitaabni kun akkanan nama dhibe. Amma gaafii kan sheekha gaafatanii kana na gaafataniitumaan deebisa. Ee boon dandeessu ni dandeessaa us. Ifumaa if gaafatee ifumaa itti kannee hin dandeessu jee kitaaba waliin maree gala kun. Hayya, daawaa akkasii san birraa dhiisuu qabdaa jechu. Law annakum tatawakkaluuna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr. Garaa wal dhawtu haala taateen bariisifatti, garaa guututtu haala taateen galti. Rawaahu Ahmadu. Hadiisa Imaam Ahmadii baase. Al-hadiisul khamsuun, hadiisni 50ffaatti. عن عبد الله بن بزر قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم، أتى النبي إرقى ربي تنيد في رجل قربان توكو، فقال نجي يا رسول الله، إرقى قويتاتي، إن شرائع الإسلام، شريعة إسلامنا توني، قد كسرت علي، نرتي الدمتي، فباب نتمسك به، فباب نتمسك به، Mee hulee takka taniin isii qabadhuun naa himi. Fabaabun nama natamassaku bihi jaami'unii san qowsii itti godha. Huleen isii qabadhu mee naa himi. Qaala gartee ni jedheeni. Laa yazaalu gartee deemuu dhabuudha jeelli isaanuu kaarrabni kan kee deemuu dhabuudha. Jiidhaa ta'uu irraa deemuu dhabuudha. Min zikrillaahi, zikrii Rabbii olaane irraahi. Kharrajahu Imaamu Ahmad bihaadha lafzi, lafzii tanaan baase jechuudha. Tokko tokko inni ergaa Rabbii gurbaan dhufee je shari'aan Islaamaa tun narra hoddommaatte, mee hulee takka, hulee waan jabduu takka taniin qabadhee sanumarra jiraadhu na himi jeen. Ee, zikiriin amma ganama godhan, ta galgala godhan, ta maal godhan, amma takka moo lama? Hedduudha ka. Khayriin amma nuti dalaynu takka moo lama? Heddu ka. Hunda san dalagu jirra. Eh? Wanni isliminnaan dalagaa jettu tun na hoddommaatte, mee irraa takka na himi jeentaniin irra goggogu. Eegasiifuu arrabnummaan kan kee zikiriirraa hin goggogin jeen. Maa hanga tokkollee hin taane subhaanallahi wa bihamdihi subhaanallahi al-aziim. Maa hangasillee hin taane arrabnummaan kee jiidhaa ta'uu irraa hin deeminii. Hayya, karaa gaxxaamuraanii itti hime jechuudha. Yoo tanaas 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 jee ni hoddommaatii jechuudha. Hayya, arbeyni armatti dhumaa. Habarakaa Rabbi isin yaa.